Qabnu malee wanni amma duraa tuni bututtoluma jechuu gara kiyyaanan wanni hin yaadu. Laakiin wanna kana bitachuu waan keessa kaayanii fi ulee sana qabaachuu qabna. Ifii bitannee takkittiin qarshii 100. Amma durallee dubbadhe, bakkayyuutti hin dubbadha. Waan namarraa huttee haajaa dhiifnee wanti biyya keessa guutte diinarraa ni binna, kaan ni binna, kaan irraa eeggata jechuudha. Karaan biraa kan waan keetitti amansiisu wahuma ifii bitatteen lollee ollaan keenyalleen akkasitti nu beeka jechuudha. Haala amma jiru immoo amma masalan kaanee humna biraa gargaarsifachuu fi kana godhuun hin ta'u jechuudha. Namni keenya, namni Oromiyaa kajeelaa qabu hedduu, diinni hedduu lafa teenya ciranii fixan. Karaan tokkichi waan namarraa wanni argamu hin jirtu. Eertiraan nu didde, kani OLF maradhadhee kaan hin beeku jette. Kani jecha nuti har'aa wanni nurra jiru ifitti hirkachuu qofa jechuudha. Qawwee fi bitachuu qarshii doolaara 100 takkittiin. Kanaani karaa gabaabatti qaxxaamurree namni keenya nutti amanee nuti isaanitti hirkannee qabsoo haaratti unka haarayaan yoo oofanne. Karaan gabaabaan ni jira jechuudha. Karaan gabaabaan ifitti hirkannee Rabbitti hirkachuu wanni biraan hin jirtu. Oromoon hiriya saahiban qabdu, ollaan qabdu, nama isii rahmata godhu hin qabdu, nama ija rahmataatiin isii ilaalu hin qabdu jechuudha. Inumaa hundin biyya isii barbaada ka deemu hundinuu. Waan kana ta'eef kanarraa bahuudhaaf nuti murannee biyya keessatti argamuudhaan waan takka kan uummanni yoo arge itti gammadu dalagu.